dhugumatti roozan sammuun isii hin dalagu. Roozan dhuguma fayyaa hin qabdu takka. Ani roozan yoo yaadatan ta'e gaafa Muktaar irratti caaltuu fuudhullee fiidee sargii isaa dhaye. Gaafa Sayidoon isirratti fuudhullee waan nama ajaa'iba fiidee intala laalcha namaa deemti jechuudha. Intalli sun nama akkamii akka taate laalcha deemti malee gad uf qabdee deemti malee garuu kun jazbinnatii hammana gahe faarinnatii hammana gahe sammuu akkamii baattee deemti isiin intala akkamii nama moo maali garuu isiin rooza nama moo maali ani naan galee waan inni si jechuudha. Dhuguma rabbii isin jedhaa miti anna dhalaa akka roozaa wanta kan beeyne argeen beeku isuma dhugaa. Akkamitti dhiirri gaaf isirratti xen jetee dhayitee dhalaa salaalte gaaf caaltuu akkas gaaf caaltuun Muktaar irratti fuudhee akkas taate har'allee fiidee dhayitee jechuudha. Garuu kun siyaasaa Sumayyaa ta'uu danda'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun jirtu naga keessanii fayyaa keessanii jecha anli naga kun alhamdulillah galata rabbii. Wanni roozan dalayde waan fokkiisa. Roozan sammuun isii dhibbumaan dhibbatti qaamni isii guutuun fayyaa tokko hin qabu. Saraha jechuudha. Maaliif yoo nan jettanii odoo nama fayyaa qabu taate kaleessa Sayidoon narraa gori sin barbaadu jedhee saree isii godhee isii xiqqeesse har'ammoo jetti akkana jettee dhaggeeffadha. Hawwii nama gaariidha. Hawwii Sayidoon wallaahi nam jabdu argate. Sila akkatti isinitti dhufu akkana godhee kana dhaluuf mana ciisa wallaahi laziim jechuudha. Kana dhaluuf odoo isii taate kutatti akkamitti qalbiin isii gammadi gaafa isiin mana o'aa keessa akkati teettee isiin barandaa fakkeenya mana nama kireeffattee jira immoo algaa bultee akka ta'e hin beeku roza wallaahi har'a sirriitti akka har'a jibbite akka jibbee hin beeku dhuguma isiin hin jedha sammuun isii sammuu doomaadha jechuudha rozaan dhukumatti hin gortu irra kalees ergas gaabbite itti deebite sin barbaadu jedhe amma immoo hawwii jechi gaafa Muktaar irratti fuudhe immoo caaltuu jajaa turte. Gaafa Sayidoon dura si fuudhe jedheen ergasii dhiisee ergasii immoo lammata isiin gaabbitee itti deebitee sin barbaadu ani jireenya nama naaf ta'u nama jireenyaaf naaf ta'u argadha jedhe immoo har'a immoo rarraatee dhufte kaalakino. Mee akkam jetta intalli sun akka barbira gattee laaluuf malee waan biraatiif miti. Gaarinnati hawwii amma dhugumatti jajjiisinitti fakkaatee uf gadi qabdee ittiin gammachuu keessa isin qabu gubachaa. Maaltu sii guba hin qortu? Maaltu sii guba hin qortu irraa? Subhanallah انت يا ربي هي والله الذي انا قاعد فيديو سيزن قلت يلا لنا جيب سيفتي هاوي نمكر هاوي لك من ريجا ومن ارجع جرا حوي غاريتا وبات سايدو مال سويتو ايتا مال غدو جلدين غورينا راسين جدجر اكمتي موسى مودوما كان ربي سيكن اتي دوارتي اكن uffata san marama isin keessa isi agartanii otoo ani Sumayyaa odoo Sayidoon ana fuudhe uffata san anatu uffata kan anu amma isin bar uffata san laaluu dhaite hawwii jaalattee nayne namni hawwii jaalatee dhaqe kana miti suuta tasgabbooftee akkuma jette keekaa bitatti sanuu godhuun qabdu si jammar selalle hiriyyummaan isaa wajjasee qabdu achi qabdu maayin isin barbaadu narraa gora jedhe barise narraa goraa jedhe nama baay'isee si baay'iseetiin bakka ati yeroo hunda nama jala deemtee ergasii mootu xaffashamtee jiraatta gori irra akkamitti akkan barna garami subhanallah zuroza wallahi lazi rabbin ani maagisi naga qabdu wallahu ala ani yoo mee qalbi makamtu dassi jedhe hawwii laalcha dhayta isi akkiti mirqaante keessa guuru argite ani barjakatti si waraanu ka'eeyyu ani barakana ka'eeyyu hin qaanuuf tuleessanu شيء أستعلا والله لازم نجيب سيستم تلي والله لازم كان هون جذبارة كان هون سمون كدومان أهيادو سيجعلا والله سعادته سيجعلا إذا ربي نجتو والله لازم ربي سيمباريتشي سيفوكسي أطلي دنا بيكم سسمو كنا ستحاكم سيفوكسي جتو جبان بيكتو مالف إني قلت سنرد راواتي كاليسا من إساسي انتي kaleessa man isaa seentee haadha warraa isaa haadha warraa tiyya taati Sumayyaa wallahi Sumayyaa jajaan amma bakka jibbitee akkati jibbiteen gortuurra har'a qalbii akkamtu hamilee kee of cabsaa deemta baratu of xiqqeessaa deemta malee of kabajaan deemta jechuudha. Jammaramma hawwiidhaaf gammachuu si gubata keessi kee. Adamma hawwi laaluu dhayxooloon taane uffata Sayidoon isiin uffatu san laalcha dhayxe.
inumaa waan jettu nun saalfatus uzu billahi min shaytaan rajim maal jettire inumaa maal jetti huccuun hirribaa sun faaqilla maa kiyya ta'uu dhabeedha akka yaada isiititti bar uffanni sun maa kiyya ta'uu dhabe yaada jedhamtu san ara bagaa kee rabbuun godhini iyyuu na'uu sitti kadhanna akkamitti akkana raawwatti jettan jenne yaa ilaahii kiyya hin saalfattu intalli yeruma amma fakkeenyaaf kinoo dhayxee hawwii bira teetti hawwii zinniq minniq jettu tana intalatti yaada afaan hodhiti malee bareedaa beekani amma tarii sumayyaa erguu danda'an beekamu sumayyaan erguu dandeetti jara lachuu gubatanii uf eeggannoo gochuu qabdi amma hawwiin asitti jechuudha roozan se umaan qabdu gara umaan qabdu garuu sayidotti illee daba yaadde jedhee yaadu garoon waan ajibisiite silaa saffaa sanin keetu bakka saffaa sayidootii fi gibbii sayidoo seenuu qabdu akkamitti yeroo hunda namni isitti taphata jedhaa baran bakka kana arsimaan isinitti fakkaate rooza yeroo hunda maaf ashangulliitii taate maaliifi yeroo hunda dhiiruma isii gatu balbala isaa geetti ani barna garrame iddoon gaafa muktaarsan namni hundi gubatee ka yaadatan ta'e namni hundi gubannee gaafa muktaar isii diddee ergasii jette san ergasii isiin immoo maal gootire dhadhaabatta sargii isaa dayite itti deebine kaamma kunoo lammaffaa dhiirri isii jaalatu dubartii biraa fuudha isiin immoo mana isaaniitti irraa naftu nama san jala arasi shakkeetii yoo waan biraatiif dhuftee otoo hawwiin yookiin sumayyaan hawwii waan tokko goote situ waan tokko godhe jedha malee nama biraati miti hinaftu dhiiruma akkana jala bakka si jibbee duraa jibbitee deemte miti maal itti laqa qabda akkana maal itti laxxaxamta akkanuma wallahi nu hiyyeessa kana wayya bakka maaliif nu wayya wallahi ijoollee mana arabaa dalayde si jammaroomtuun ga'u qaruutee dhalle ijoollee mana arabaa dalayde wantoota akkana silaa isin biyya arabaa illee teete garuu hin qaroomtu jireenya isii keessatti bakka jireenya isii keessatti roozaan bilxummaan qabdu bakka nuyi warra hubannaa nuyi warra namni dhibbi tokko dhibbi lama laaluu ijoollee akkasiitu caala ijoollee kalee qarummaatti jechuudha namni akkamitti inni likoon hamma yoomii arrabsamti toibate bari ijoollee nama jibbisee jirti sirriitti geqqabdee jechuudha. A'uuzu billaahi rooza rabbiin ani bakka sammuun keessaa moo akkamii jedhaa bara. Kun amma bar gara laafummaa miti isin haa galu. Gara laafinnetti wallahi nagarra way yeroo hunda akkamitti way yeroo hunda namni isiitti taphata. Yeroo hunda bakka rooza amma fakkeenya rooza meelaala ufillee hin qaanoftu moo bismillah ufillee hin qaanoftu moo bakka aguma achitti mul'attu muddamti akkumatti qalbiin isii kun akkumatti gin qalbiin kee kun dassi jedha amma fakkeenya dhiirri tokko ani jaaladhe ani waan biraa dhiisa wallahi isii dhuguma isa ani taate ani waan biraa dhiisa dhiira tokko jaaladhe dhabee yoo jedhu biloog jala isa galcha bilbila kee keessaa qaba qannama san hin jibbu maaliif namni sun jibbee ergata atis jibbuu qabdu dirqam nama jala afaan qabatuun qabdu amma achitti hawwiin niiti isaati ati immoo jala achi garaan kee gizee jarra wajjin haasoftee hawwiin akkas bashbash jettee haasofte ati immoo keessa kee lab akka barbaree si godhata hin qaanoftu garuu lakkii roozaa siin jechaa turre wallahi ara nama siif jechuu dhaaru garuu akkaataan kee ijoolleen keenya garuu isin barumsa ta'a akkana ta'uun sirrii miti akkatti gowwoomuun sirrii miti maaliif hojjettanii nuti amma wanni tokkotu jira beekaa shamarran kanarra walitti qilxifinnaa qabaachuu ati bakka waa hunda keessatti eeggachuu jecha namaa maaliin jira miti waan hunduu jechuudha bakka maal gooti isarraa dirqama isa jala deemuu qabdi himmootu jechuudha karaa ittiin isii amma isii intala kana jechuudha wayne ana taate wallahi lazim ana taate mu way roza dhuguma fayyaaletti dhuguma gowwaa sin jette ijoollee wallahi dhugumatti rozan kakaleetir kasumayyaatir har'a gowwaa keessin agarra kakalee darbirra jechuudha kasumayyaatir ka muktaarii fi caalturra darbee kan har'a fiidee hawwii mana bira dhayi
maaluma jettee ija isii fuuldura teeti. Akka inni isii jibbi viidiyoo san hunda dhageetin isin barbaadu si jibbee jira isin jedhee. Har'a maal jettee isii hojii teettee laadhayxee mee maal godhu natti agarsiisi jetteen immoo uffata. Uffata san oduun uffadhe jettee yaadde uffata taatu waan carraan si darbee jira Roozaa ayyaa. Garuu maalumaaf yeroo hunda ati nama jala laq jettee bar yeroo hunda laq bakka hunda dhiira isii gatu isma jala fiika. Maalinni maali jasbinnatiin hagana ga'e hundi maal intala maqaa baale jedhan dhalaa baale jedhan dhalaa baale yoo jedhan bar dhalaa baale jechuun bakka liqi adda jechuudha dhalaa baale hin beeytan jechuudha dhalaa baale jechuun isiin immoo adda. Wayyaa rabbii kiyyaa ana akkumatti mana san obseettee akkumatti dubbifte akkumatti hojii nyaattee dhuudi dirqama isiin laazim dirqama isin bakka laazim dirqama dhiirri yoo isii gate dubartii dhiira isii gatee deeme san dubartii isaan dirqama arguu qabdi. Dirqama isii mana kee bira dhaquu qabdi. Dirqama isii laaluu qabdi. Dirqama uffata sayidoon bite san laaluu dha malee amma waan biraatti beekti beektan. Hawwiin immoo akkasitti hin gammaddi bar itti gammaddi. Garaan isii akka gubatummoo hin beekti hawwiin jechuudha. Nama qixxifinnaa qabu. Intalliitti moodii sirriitti beekti jechuudha. Moodii sirriitti beekti. Isin galee sirriitti beekti. Waa hunda beekti immoo dhuguma isin jedha. Hawwiin immoo qaruute miilaa jedha. Dhalaafuun gaadha miti. Dhalaafuun gaadha. Waan hunda beekti jechuudha. Meema uffata isaa fuutee ijoollee sumayyaatti geessuu heddimoo uffata isaa sumayyaan fuute yookiin immoo bar sumayyaa nama uffata isaa fidi jetteeni calgootee gubuu heddi. Garuu uffanni intalaa kenname fudhatamu garuu uffata ijoollee inni biteessan yookiin gubdee agarsiisuu heddi. Garuu nama hanqina guddaa lafa kanarratti qabu nama akka Roozaa argeen beeku. Nama akka Roozaa argeen beeku. Akka har'a garan keenya gubate illee viidiyoo isaanillee hin xumurre dhugaa isin jedhe. Viidiyoo isin gadhiise illee hin xumurre. Akka garaa keenya gubate akka waan ofii kiyyaa ta'e siin tali fayyaa qabdu siin kan hundi jisbite bakka wallaa ko'aa kiyyaa haasa'e jechuudha isinitti hima. Sila maal nama gorsu maaliin maqaa maaliif biratee ture sa'aadan jedhan sun maqaa maaliif birateetti kalees is jaallattee kaate har'ammoo yoo isa niitii biraan ni fuudhe mana isaa san niitiin biraatti galtu garaan isiin gubatu. Garammaan isiin gubatu. Garammaan isiin boba'u. Akkuma oseentee gatteetti. Akkumatu iji isii intala sallaatte. Bakka carraan isii kanuma jechuudha. Maal isin jedha warri kaleessa sun warri kaleessa xilaata meeqa qabdi? Maal isin jedha? Fakkeenyaaf likki wannaan hin gammaddi. Eenyu maqaan ishee? Sumayyaan hin gammaddi. Garuu immoo Sumayyaan hin gammaddi miti. Garuu Roozaadha gubata. Roozaadhaaf gubata ina garaan isii akka maal jetti jedha. Akkatti bobaa jechuudha ila akkatti. Keekaa gooteetti dhayite jabduun kun. Ara narrataa ishee minsi akabu. Kanaayyuu saalfate. Keekaa bitee isin ifayte eeyyu. Ati kama fuudhu jala deemi. Ati dhiiruma si gattee deemtee dubartii biraa fuutu balbala isaanii deemu. Dhugaa ani gizee muktaar sanillee gizee isin namni hundi akkasitti gubatee fi isaatti carraa Ameerikaa gubdee gizee sanillee maal goote laaf. Bari isin fakkeenya oduu Saayidoo Sargii jibu jedhe ajaa'ibaa godhate isin uffata uffattee dhayitee miiza isii taati. Hawwiidha. Oduu Saayidoon intala tana Sargii godhachuun hin oolu miti. Dhayitee miiza isaa taati. Agartanii dhayitee miiza isii taati. Dhayitee isii bira dhaabbatti. Maal abboo barumsa Sumayyaanuu barumsa nama taati nama duraa dhiise. Jimar Sumayyaan jechuudha barumsa nama taati. Akkatti likaa'edha bakka akkatti dhiirachi qabu. Boruutaan illee Roozan karaan isii kanuma. Maal jette jedha? Maal jette intalli sun jedha? Kaburallee hin jira. Engadda bilbilaan kaasoftu booda si bilbilaa faccu jettiin tokkotti haasofti bilbilaan.
Anina ajaa'iba warna ajaa'iba rooza qalbii isii ana kiti garan kee kun keessi na gubate bismillah. Wayne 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 rooza dhuguma rabbii sammuu qabdu rooza sammuu isii zeero ba zeero. Zeero ba zeero. Dhuguma isiniin jedha. Nagaatti laayik ishee subscribe gochuu hin dagatina. Hin dadrasu.